بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Gaafii waahee salaataa tana mee akka gaaritti qalbii itti qabaa. Maqaan kee eenyu? Falmataa. Falmataa maashaa Allah falmataa eenyu? Fuad. Fuad eenyu? Usman. Usmaan eenyu? Gobbu. Gobbuu eenyu? Boruu. Boruu eenyu? Mudee. Mudee eenyu? Galmoo. Galmoo. Mul'ataa. Mul'ata maashaa Allah ni beektaati. Oo if beekte jechuudha. Tole barnoota maal baratta? Sadarkaa maal baratta barnoota? Barumsa ammaa danaan itti jira. Akkaawuntiingii. Akkaawuntiingii jirta? Maashaa Allah hedduu gaarii. Haya amma waa'ee afaan salaataati. Hogguu salaata salaattu akkam jetteeti hidhattame salaata kana akkami jalqabda? Allahu akbar jeetumaan jalqaba. Maashaa Allah. Tole jilba hogguu qabattu maal jetta? Hoggaan jilba qabadhu. Subhaana rabbi jedha. Aziim. Akkanaan jedha. Subhaana rabbi laaziim. Subhaana rabbiyal aziim jetta? Eh. Tole hiika afaan Oromootti ni beektaa? Hin beeku. Afaan Oromootti hin beektu. Hin beeku. Hogguu jilbarraa ol godhattee maal jetta? Sami Allahu mana midea. Sami'a Allahu Mana midea. Sami'a Allahu liman Hamida. hamidaa. Hiikaa isaa hin Rabbana beektu. wa lakal hamd. Tole hiikaa isaa hoo? Hin beeku. Hiikaa isaa hin beektu? Tole attahiyyaatu hiikaa isaa ni beektaa? Hin beeku. Isa hoo qara'uu beektaa guututti? Isa garuu guutuu qara'uu Yaalii gootaa mee? Yaaliin godha malee. Mee godhi yaalii san. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام علينا أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد محمد رسول الله. رسول الله اللهم صل على Ni beekta beekta. Amma hiikkaa isa kanaa ni beektaa? Hiikkaan beeku garuu hangareetii si beeku Kitaaba tole kitaaba afaan Oromoo yoo argatte hoo? Dubbisuu faan hin fedha hedduu. Dubbisuu ni feetaa. Amma kitaabni na bira hin jiru malee odoo mana sanitti dhiyaadhe an badhaasaan si kannaa. Dhiiraati. Ammoo jabaadhu kitaabni afaan Oromoo ni jira. Waa'ee salaataa. Ishi. Jabaadhuun siin jedha. Dhaamsa kiyya kanaa sii dhaama. Taate. Urmii dheeradhu. Taate. Gurbaa faayidaa qabu ta'e. Bara